jaartii duraatii koo fedhii hin guutin jaartii biraa qooduu danda'a. Fedhummaan tun tamiyoo fedhii maali? Maallaqa moo fedhii maaliiti? Talamadaa fuudhee mi? Fedhii hoggaan jawwoomoo. Talamadaa fuudhee mi? Keessattuu fedhii. Talamadaa fuudhee mi? Talamadaa fuune foo. Hin fuune fuudhuu fada. Fuudhuu fada. Fuudhuu fedha talamadaa ayyee. Ta duraatiifuu fedhii guunne. Talamadaa fuudhuu fada. Taduraati fedhiin guunne sheekha dhugaa rabbii jechuun haala jaarsaa fi jaartii rabbumaa beeka. Kanumaafuu waa'ee bultii keessattis yoo ta'ellee ani guyyaa takka irraa gammadeen beeku. Haa ta'u garuu ani isarraan kabiraa barbaadee guyyaa takkaas imaana irraa dhabee hin jiru rabbuma kadhadhee akkasitti du'aayii godhadhee isa wajji jiraachaa jira. Anuu obsee fiitiin wajji jiraachaa ture akkasumaanuu inni talamadaa barbaaduuf yemma. Dubbii jabdu tun dubbii jabdu duraan dursee fedhiin tun gara hedduudha. Fedhii waasii bituu jira, fedhii si hojii rafuu jira, fedhii adda addaati. Yoo gartee fedhii si hojii rafuu fedhii teetuun guutin talamadaa eessa fuudhee guutare akkasi wanni jiru san si galu jiraami. Naaf gala sheekha innillee nasiinuu dhagahuu ni mala deewu akkasuma bultii. Dhageeffadhu. Yoo dura gartee ati akka maatiyyattutti si galee namni kun beeytaa karaan itti gartee jaartii lamadaatti fuudhu hedduu. Ka isaatiifuu gartee yoo jaartii gartee duraa ta fuudhe tana gartee bultii irratti wajji rafuu irratti fedhinnaa siin guutin talamadaa wanni inni barbaadu hin jirtu. Talamadaa wanni barbaadu hin jirtu. Sanillee sanumaa jechuudha. Sanillee sanuma. Tanaafuu tammoo hojii jiru gartee akka danda'utti si galee laallatee if wallaanee fedhii tanaa guutu eegasii gidee dubbiin yoo itti jabaattee gartee jabaatee onni jee talamadaa gartee itti fuudha. Talamadaa fuudha akkasi. Waasee kanillee ni jeen namni yaanuu duraan akkanumatti obsee isallee qalbii cabsuun feene dho'iseetuma obsee jiraachaa ture. Erga inni isarratti waan takka arge akkana ati jaartii lamadaa dandeessaa yaanuu kanaa rakkoo wayiitu sirraa hin qaba. Jeetti hime jaartii lama hoggaa godhatan haqa isii guutee ana biraas guutee achiis buluu dandeessaa if abdii ni qabdaa jee yeroon gaafadhu rakkoo tana sirra beekuun turte hin jeeni hin beekaa jee. Duboo rakkoo tana odoo beektuu akkamitti jaartii lamadaa sii mijjattiin jeeni. Akkasumatti maal jeetuma kalaasirraa caljee talamadaa fuudhuuf fedhii ni qaba waan taate hin beeku garuu inni nama jaartii lama fuudhee jiraachuu danda'u miti takkaa'u wajjin hin jiraatu. Akkasuma akka mana siin jee yoo gartee dubbiin akkas taate sirreeffachuu qaba. Yoommoo inni fuudhuuf taanis hojii jiraatee hirriba rakkoon qabaannee kafuudhu taate yoo danda'e masruufaas danda'atee cufa bikkayyuu gartee useemii waan ja'u lamaa gurguddoon waan ja'u hadiisa gartee yaa maashara shabaab man istaxaa'a minkumul ba'ata falyatazawwajii yaa jammaa dargaggeessaa man istaxaa'a minkumul ba'ata namni gartee masruufa danda'u albaa'a masruufa namni danda'u albaa'a talamadaa maanaan gartee wajji rafuu danda'u haa fuudhu waan taa'uuf hin qabu jechuudha. Idan duuba gartee yoon dandeenye hojii rafuu yoo kan dandeenye taate waan taanis fuudhee gartee ilmaan namaa azaa godhuuf hin jirtu. Namoo hirmaata isaa durabbiin katabe barbaada lakkisaa warrirraa gabe laalaa sheenaan qabu hadalagee dhabe. Sanuu sheenaan qabu isaa karaa dhabe adaba isaa tolchee dalagachuu dhabe gaarii hin agabu ayataa kaatabe.